Taatee sunnaatti hidhaate, fardii dalagee sunnaatti hidhaate, ka hojii tolfate, falaa khoofun hundi gaa fardii fi sunna qabdii beeki. Fardii dalagee sunnaa katti hidhaate hoggannu salaata qofan seena. Salaanninis fardii sunnaa qaba, sadaqaanis fardii sunnaa qabdi, zakkaan akkasi, hajjiilleen akkasi, hundi fardii sunnaa qabdi. Fardii waan Rabbi wajjabse hundaa fi Hayyee sunnaalee katti hidhaate, falaa khawfun alayhim sodaan irratti hin taane, walaa hum yaxzanuuna isaannillee hin yaaddaawanii gaafa biitti yaaddoytu sun jechu. Duuba hoo? والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. والذين كذبوا بآياتنا warreen qur'aanaa toohida keenya kijibsiisan, yamassuhum alcadaabu cadaabni isaan tuquu ta'a, bimaa kaanuu yafsuquuna waan diinirraa ala bahaniifi. Walladhiina kadhabuu biaayaatinaa warreen qur'aanaa tawhida keenya kijibsiisan, yamassuhum alcadaabu cadaabni isaan tuquu jiraata, bimaa kaanuu yafsuquun waan diin keenyarraa ala bahaniif cadaaba dhandhamuuf ta'anii, duniyatti kaabalee akhiratti ka ibidda jahannamii jechu. Duuba hoo? قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. قل jii yaa Muhammadoo, kaafirtoota amma azaaba maan finne siin je'u kanaan, qul jee, yoo dhugaa taate jechi kee ammuma azaaba fidi jedhaniini ba yoggaasi. Qul jii yaa Muhammadoo, laa aquulu lakum an isiniin hin je'u boo, cindii khazaa'inullaahi deeraa rahmata rabbiitiin na bira jira waa isiniin hin je'u jee. Deeraa rahmata rabbiitiin an harkaa qaba, rizqiinaan nama bal'isuu dandaya, anaan nama dhorkuu dandaya an isiniin hin je'u jee. Oggu Nabi Muhammaduu kas jee maalayyaa nama biraati laata? Yoonii fi awliyaa beeyte malee yookaan si jalaa fixa siin jedhanii bara. Qurbaan warra awliyaa kannite malee, qodhaa sheekaa yoo kannite malee, yookaan ilmaan si jalaa dhumanii horiin si jalaa dhuma namaan jedha. Egaa boo. Akkana jennaan duuba dhugaadha akkana jennaani. Salaamu alaikum. Dr. Sham. Dhufne dhufan asiidha. Maskiida jira, maskiida jira. Laa aquulu lakum an isiniin hin je'u, cindii khazaa'inullaahi deeraa rahmata rabbiitiin na bira jira isiniin hin je'u. Walaa a'lamu al-ghayba waan halaalaatiin beekaa san isiniin hin je'u, ghaybiin beekaa isiniin hin je'u jee. Adaabni boruu dhufa ani waan beeku ji'inii ammoo isinit dhufu ta'a, boru dhufa idanu dhufa ani maalittiin beeke ji'in ji'ini ba. Walaa aquulu innii malakun an malaayikaadhaas isiniin hin je'u jee. An waa malaayikaa mitiisi, waan halaalaatiis adaabni guyya dhufu hin beeku. Waa takka rahmata rabbiitiis rizqii rabbii takka isiniifillee nama harkaan qabu, nama kennuufi nama dhorkuu san hin danda'u, an nama akka keessaniiti. Garuu da'waa waan rabbiin naan ergeen isinif fida, feetanni qeebaltan feetanni diddan isinitti hime ji'inii ja'a bara. Dubbiin haga seentu haa yaachiftu jechu. An nama akka keessaniiti, da'waa waan rabbiin itti geessi naan jee isinif fide, feetan qeebalaa feetan didaa jiin. In attabi'u ani waan deemu immoo illaa maa yuuxaa ilayya waan gara kiyya wahayyii godhamu jala malee hin deemu. قل jii yaa Muhammadoo, hal yastawi wal qixxaawaa mee jiini, al'acmaa walbasiiru, al'acmaa ballaanii fi walbasiiru ka ija qabu mee tokkoosa jiini? Tokkoo miti, ka ija qabuutu ka ija hin qabne irra caala. Akkasi mu'minaa kaafirri tokkoo miti, mu'minni ija qabaa kaafirri bal'aadha. Hal yastawi al'acmaa walbasiiru ballaanii fi ka ija qabu tokkoo afalaa tatafakkaruuna isa gadi hin lallaaltanii ja'a bara boo dandeettii rabbii kuduraa rabbii keessa gadi hin lallaaltanii isa jeeni. Salaamu alaikum. Qulfii si kanne asirra jirtiimi? Maal jetteen mee, maal jetteeni, maal jaa duba rabbiin? وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. Akkana وأنذر به quraanaan diinniin immoo ati numa sodaachisi, الذين يخافون warreen sodaatani, أن يحشروا wali qabamuu ka sodaatani. إلى ربهم كما ربي ثاني ولقبمو خصداتني ورفول ربي لكو صداتو خنا قرآن عن دينيني قرآن خنا انقرتي صداتي يا محمد ومي جينبا وانذر بي قرآن عن دينيني صداتي الذين يخافون إسانا صداتا أن يحشروا ولقبموا إلى ربهم كما ربي ولقبموا ور صداتو ور قيا قياما صداتو خنا قرآن عن دينيني صداتي ليس لهم إساني فنتان يجودان صداتي من دونه ربي قدتي ولي أنا أنت نسني فنتان ولا شفيع مغنت سينا اللي نسني فنتان يجودان صداتي لعلهم يتقون أكرب صداتني غرتي أمنتي سينا نفجتشكنا قرآن خنان ديني يا محمد وجين. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. ولا تطرد يا محمد الذين يدعون ربهم ور ربي ثاني جبري جبروا خنياس بالغداة والعشي غنما قلقل خرب ذكر خرب جبرني ياسني أكن ينان دوبا نوغا ديسان تغرتي غايب برايا سجيني مسكينة خن برايا سي ندوريجين تاجروني أبوتين كبينيا وجي آسويني أكدتي وان كان كي خنا مينو تي آسويتي انتلي لالي أكدي يو نفر أچيسيز نفر النخاي يوخانيس غرتي أتوما خنا هو سسر رئيسنا كما خيني سيدي ببنا مي وجهاتي نيو جانيني بر دوغا تاتي سرا فرنا وخاني سيكا جلفنا مي جرم مسكينة خنا برا أچي آس دري وجهتي سوتا كهاغو دنو هي جاني. فهم النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نفدا كيسان جانسان قدو مسكينة خنا برا ياسوس النبي نفدا دريجين كن يونا وجهتاني هاساوني إسلامنا نافرة ولي بيتمانو سانجل سلاو ياتي بيتمانو ناقا جيل توانجي وصل عليه أكساتي مسلحة عليه نبي لبوسا خيستي هاساوي دبسن هاسوينان دبي لبوسا خيست دفنان ولا تطردين كن اتبوت له ولا تطرد كتا يا سميجين كتا مي ياسجين مي كسجيتو مي ياسجين مي سخاسيتو مي يافتي مي جهو ربي نلولين ولا تطرد كتا يا سميجين الذين يدعون ربهم ور ربي ثاني جبروا خنم يا سغنوجين بالغداة والعشي غنما قلقل غرب ذكرني جبرا مسكينوت يريدون على فدني وجهه جين وجهه يجون فول ربي على بربادنيني غلطا ثواب ربي على بربادنين جچودا ما عليك من حسابهم ما عليك تسرت تنتان من حسابهم قرمات سانيرا من شيء واتك سرت تنجرجين خيس سانيرا أي كان إن كان باطنهم غير مرضي خيس سانيو جالة مانتين وان كيساتي وربي سنقافة تجين قب ملالي نما ورقب ربي قبرو جالة قبتجين وما من حسابك عليهم من شيء إسان اللين بدي تيتيب واتكلم قرتمني أتلم بدي سانيتين قرتم تو إسان اللين بدي تيتين قرمين قرتم يا محمدوي مي مالف جابتك أسلاجين فتطردهم مي مالون ما نساء جافتو فوجين فعلامة تطردهم جتشبر فتطردهم جتشون مي مالف إساء جافتك هاي مي جتشولا بدي تيتين قوم نتيس تسانيتين قوم تنجي مي مالي ونما نساء جافتو تنواميك كاجين فتكون يافتني تاتمو من الظالمين جين ور اللبو ثاني ميد الراي تاتا فتطردهم خبوتا خنا فعلامة تطردهم جانب تتبرد بريدات مي مال وسا يافتك هاي مي مال مي مكنا تخمي وني تسا يافتو فوجي فتكون يافتني تاتا من الظالمين ور اللبو ثاني ميد الراي تاتا إبراهيم مسكينة مسكينة في كبي جالت دمالي جين ما جتبو تاتو وتكون من الظالمين ور ثاني ميد الراي تاتاي جيغابو وكذلك جاء وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. أجمعين. ور قرآن ربنا هاقول، ور قرآن دلق ربنا هاقول، warra gartee miskiina jaallatee fi qabu san Rabbi nu haa godhu. Warra sigaala Rabbi duraa ba'e Rabbi nu haa godhu. Warra imaanni qoma gasseene Rabbi nu haa godhu. Qoma teenya imaana Rabbi haa guutu. Keeshammoo rizqii nu haa guutu. Sammuu kompiitara Rabbi nuuf haa godhu. Waan dhageessan warra gadi hin dhiifne Rabbi isin haa godhu. Nutillee Rabbi nu haa godhu. Nuufis Rabbitti haa ida'u. Rabbi zidnaa ilman warzuqnaa fahmaa. Ilmii gubbaan Rabbi nu haa dabalu. Hikmaa gubbaan Rabbi nu haa dabalu. Aafiyaa wal gubbaan Rabbi nu haa dabalu. Diin gubbaan Rabbi nu haa dabalu. Mirqaana gubbaan Rabbi nu haa dabalu. Mirqaana zalaalam Rabbi nutti haa naqu. Mirqaana diin Rabbi isinitti haa naqu. Mirqaana isin keessatti du'e kana Rabbi isin keessatti haa naqu. Mirqaana khushuufe kana Rabbi isinii haa fayyisu. Wallaahi kolfii gartee du'amte Rabbi isinii haa qaru. Yaa Rabbi keenya amiin. Ifannaa fi laafin akka manguddoo dudulloomtee lafatti isin qabe kana Rabbi shuush irraa isinirraa achi haa jiru. Shuush Rabbi isinirraa achi haa jiru. Shh jedhaniituma shimbirroo achi yaasanii dudulluma takkaa duru dhufee isinirra gattaa'e osuma ijoolleeti. Dulluma san Rabbi isinirraa achi haa godhu. Isinirraa achi haa yaasu. Dhugamoo kijiba. Haa ganama qulqullootaan raftanii. Ijoolleen bar ganama faxxaanyiidha kaatee utaaltee jecheeti. Odoo abboottiin raftu ijoolleen kaatee abaadaan taphattu. Eegaa duba isin dulloota moo ijoollee re? Oduma isin ganaman kaatan kaa ka'uun feetanii bar. Oduma isin ka'uun feene firti kaatanii. Jechaa. Qaama kanaan na bururge jechaa. Ni jirtu moo jirtu? Bururuyxanii dhumtanii bar yaa garii firti kaafnaa. Dudulloomtan oduma hin gahin. Dulluma odoo hin gahinii Rabbi isinirraa haa qabu. Dardara Rabbi isin haa godhu. Dardara keessa abbootaatiimi dardara dhugaa sun Rabbi isin haa godhu. Dardara keessa dullootaa Rabbi isin hin godhin. Dubra keessa hawwanii Rabbi isaan isin godhin. Dhuga moo dhugaa miti? Dardara keessa manguddoo Rabbi isin hin godhin. Dardaruma xixiqqashaa san Rabbi isin haa godhu. Dardarri xixiqqashaan eega kitaaba qabate eega qaraatii isaa irra gattaa'e hin laaffatu irraa ni fatu la. Bobbaa isin ifatu qaraa irra ragachuu isin ifatu. Hifattanii laaffattanii akkuma kana keessa jirra akkuma sun keessa jirtanii silkuma laaquu silkii as fudhannaan mirqaanni tal mirqaantan jimaa qamuu hin barbaaddan. Kitaaba as fudhannaan mugaatii haa mammoo jimaan fedhe bunni fedhe isin hin mirqaansu silkii kitaaba as fudhattan. Haa amma akka kun akkami dardarummaa keessa dullumaati moo kijibaan jee dhuga moo dhugaa miti ammoo dhugaa taate dubbiin tun ni jirti moo hin jirtu? Ni jirti kaa. Obbo kitaaba as fudhattan laaffattan kaa. Taraa takka warra dhaqattanii bakkaan keessan firditti akka nama laffee deemee deemee kara. Silkii yoo as fudhattan ammoo sa'aan takka isa duruu dhumtee jettan. Oduma tanaa ilaaltanii tanaa ilaaltanii. Mee tan irra bareedduu ganaa dhufa oduma jettanii. Mee tarra wayyaatii ganaa dhufa oduma jettanii. Dhuga moo nin kijib? Eeqa. Jarri kun faan ka akkasuma ka. Eenyu baabaa naa beeti. Hundi keessan akkasuma bar. Haa Rabbitiin isinitti haa dhaqu. Akkuma fedheen mirqaana Rabbi isinitti haa dhaqu. Akkuma fedheen hawwiitiin Rabbi isinitti haa naqu. Yaa Rabbi aamiin. Wasaa nurraa haa qabu. Akkasi dhabama nurraa haa godhu. Nuufi izzaddiinis mirqaana Rabbi nutti haa naqu. Akka guyyuu waraabbiin qadeessine kaa. Nutis Rabbi nutti haa naqu. Waraabbiin guyyaa gadi irraa qadaa hojirteeru warra alaa dhageeffatu kanallee. Akkasi nutillee Rabbi mijaa nu haa qabu. Wasaa nurraa haa qabu. Aamiin aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Diinumaan banamti Rabbi hartini. Diinumaan banamti Rabbi hartini. Dandeenyu dhaqqabaa Rabbi harkini. Milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkini. Milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkini. Waan namuun harkini waan namuun harkini waan takkaan harkini waan takkaan harkini waan takkaan harkin tan namuun harkin Rabbi isinaa milkeessu. Ilmittis waan namuun qareen Rabbi isinaa qaraabise. Rizqittis waan namuun lakkaawin isinaa lakkoofse. Diin duniyaa qabu Rabbi nu haa kannu. Duniyaa diin qabdus Rabbi nu haa kannu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Eewasaan dhabama. Khayriin harkama. Warra alaatillee kan nu dhageeffachuu jiru Rabbi haa milkeessu. Barbaada isaanii Rabbi haa guutuuf. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.